بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala baga walitti deebine وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته barnoota keenya arraatiin baga walitti deebine insha Allahu ta'ala dhiyaadha barnoonni keenya arraan tanaa arkaana iimaanaa ka shanaffaa ka guyyaa akhiraatti amanuu jedhu arra insha Allah kutaa lammaffaa irraa kan haasofnu taha jechu kaleessa waa'ee guyyaa qiyaamaa itti amanuu guyyaa qiyaamaa quraana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka heddutti rabbitti amanutti aansee akka dubbate akkasuma nabiilleen bakka heddutti hadiisa keessatti akka dubbatanii fi guyyaan qiyaamaa kun jabeenya inni qabu irraa dubbannee turre akkasuma guyyaa qiyaamaatti amanuurraa du'atti amanuu jennee waa'ee du'aallee irraa haasofne arra kutaan lammaffaa waa'ee qabriiti haala ilmi namaa qabrii keessatti itti jiraatu yookaan waan ilma namaa qabrii keessatti isa mudatu wayita du'e boodarra hoggaa du'ee qabrii seene boodarra haala ilma namaa kana mudatu qabrii keessatti osoo gartee gara akhiraa yookaan dirree mahshar kaafaminsi guyyaa qiyaamaa ka guyyaa boodarraa sun hin geenye duratti duniyaarraa godaanee osoo gartee mana akhiraa kan boodarra itti aanuuf ta'u sun hin geenye jidduu kanatti maaltu jira maaltu ilma namaa kana qunnama qabrii keessatti eega gartee qiyaamatti amanne guyyaa qiyaamatti eega amanne eega du'atti amanne booda du'a kana booda maaltu jira qabrii tana keessatti gammachuu jira rakkoo jira jannataa jira azaabaa jira qabruma tana keessattuu kanaaf azaaba qabriitti amanuun arkaana iimaanarra guyyaa akhiraatti amanuurraa takka azaaba qabriitti amanuun waan gartee eega du'an boodarra qabrii keessa nama qunnamutti amanuunis guyyaa qiyaamatti amanuurraa takka waan qabrii keessa nama qunnamu kana wayta barannu yookaan wayta irra haasofnu wanni isiin nu gargaartuuf akka guyyaa saniif osoo amma duniyaarra jirru guyyaa suniif qophooynu nu taasisa jechu waan qabrii keessatti nama qunnamaa san beekuun waan saniif furmaata waan tahu gizeedhaan akka itti laallatan nama godhaa jecha kanaaf waa'ee qabrii irraa kan haasofnu taha jechu hadiisa namni tokko mawla Uthmaan ibn Affaan radiyallahu ta'ala anhu irraa odeyse keessatti waan je'e namni kun كان عثمان رضي الله تعالى عنه إذا وقف على قبر بكى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه نبيتا خليفة سدفة nama gartee ذي ijoollee rasuulaata dubraa lama nama gartee rasuulli salaatu wasalaam kennaniif nama gartee malaayikaan irraa qaanfattu أحد العشرة المبشرين بالجنة tokkoo warra kurna duniyaa irratti jannataan gammachiifamanii keessaa takka Usmaan kun akkasuma ammallee nama gartee gara islaamummaatti jalqaba seenan keessaa tokko nama kanaatu Usmaan ibnu Affaan jaaniin saxaabaa gudda nama gartee khaliifaa eega nabiin du'an boodarra sadaffa Abaabakr Siddiiq Umar ibn Khattaab isaan boodarraa nama gartee ummata islaamaatiif bakka bu'an jechu namni kun je gartee namni khaadima Usmaan kun waan je Usmaan ibn Affaan wayta qabriirra dhaabbatanii booyaa je duuba حتى يبل لحيته hamma areenni isaa jiidhutti imimmaani kana gaafatame yaa Usmaan jaaniin. Wayta jannataa fi azaabni dubbatame hin boochu. Wayta ammoo qabriirra dhufte kana haala malee boocha imimmaan gartee hanga areenni kee si jiidhutti gartee qabachuu hin dandeeysu maali yoo gartee jannataa fi azaaba dubbatan hin boochu maali jee ja'anii gaafatan duuba warri Uthmaan ibn Affaan radiyallahu ta'ala anhu bira jiran. Wayta kana Uthmaan wa alaikum assalaam wa rahmatullah. Wayta kana Uthmaan waan je'e inna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna alqabra awwalu manzilin min manaazili al-aakhira. Dhaggeeffadhu mee yaa obboleessa kiyya ka islaamaa nama gartee osoo duniyaarra jiruu jannataan gammachiifame waan inni dubbatu sodaa inni qabri irraa qabu mee dhaggeeffadhu. Nama gartee rasuulli rabbii ragaa baheef yoo gartee duniyaa kanarraa deemte jannata seente jechuudhaan nama nabiin ragaa baheef sodaa inni qabri irraa qabu waan inni dubbatu dhaggeeffadhu. Waan je'e maaliif akkanatti boocha jannataa fi azaaba yoo dubbatan hin boochu wayta qabriin dubbatame maaliif haala kanatti si argina jennaan waan je'e nabiin rabbii waan je'e je nabii rabbiitiin dhagee je inna alqabra awwalu manzilin min manaazili al-aakhira bar qabriin tun mana jalqabaa ka jiruu aakhiraarraa tehe namni isii keeysatti nagaya bahe famaa ba'dahu aysaru minhu wanni isii boodaadhaa irra laafa namni qabrii tana keeysatti qixaaxa jalaa nagaya bahe ka gartee azaaba qabrii jalaa nagaya bahe wanni qabrii boodaa nagayaa irra laaftuudha jedhuuba. Ammoo namni qabrii tana keeysatti azaaba kana jalaa nagayan bahin ka qabrii tana keeysatti qixaaxame famaa ba'dahu ashaddu minhu waan isa boodaatu irra jabduudha. Namni qabrii tana keeysatti azabame yookaanuu qixaaxame wanni gartee qabrii tana booda isa eeggatuu taa'u waan tanarra jabduuti jedhuuba. Duuba waan jedhu Uthmaan radiya nabiin akkana jeeje duuba wayta kana Uthmaan وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجيجي ما رأيت منظرا قط إلا القبر أفظع منه تكاجي نبي صلوات ربي وسلامه عليه إلى الشان وان تك أرجي تنمري فجيفتو تن قبرين إرنا مري فجيفتو مالين قرر جدوبة waan akka qabriitti nama rifachiisa ta qabriirra nama rifachiiftu takkaa laaleen beekuu jee jedhuuba nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Duuba qabriin tun jalqabni mana aakhiraa kan gartee namni hundinuu irraa hafuuf hin teenye kun bakka nabiin rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ilaalcha irraa sodaate ka Uthmaan ibn Affaan ka osoo duniyaarra jiru jannataan gammachiifame irraa sodaate jechuudha. Idan qabrii tana keessa haala nama sodaachisu jira. Waan gartee akkaan nama sodaachisu kan gartee tilmaamuun hin dandayamne kanaatu qabrii tana keessa jira jechuu. Namni gartee qixaaxa kana jalaa nagee bahe duuba wanni qabrii booda jira irra laaftuu jaan duuba. Yoo ammoo qabrii keessatti namni qixaaxame wanni qabrii boodaa qixaaxni qabrii booda isa eegulleen kanarra jabaadha jaan duuba. Kanaaf qabriin mana hunda keenyaati kan gartee namni hundinuu guyyaa itti asirraa itti godaanu hin beeyne namni hundinuu mata mataa keenyaan mana kanaaf of qopheessuun guyyaa kanaaf qophaahuun akka qabriin teenya nuu toltuuf qophaahuun gartee guyyaa aakhiraatti amanuurraa takka jechu. Duuba nabiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa biraatti waan ja'an hadiisa wayta gartee ilmi namaa kun yoo qabrii tana keeysatti karaahaa yookaan qananii nicmaa argu tahe waan ja'u jaan rabbi ajjil qiyaama saaca kamaa arji'u ilaa ahlii wa maali yaa rabbii kiyya dafii qiyaamaa taasisi maatii kiyyaan ijoollee tiyyaa fi haadha mana kiyyaatii fi maatii kiyyaan firoota kiyya hundaaniin wal argaa yaa rabbii kiyya dafii qiyaamaa taasisii je'eeti gartee akka rabbi qiyaamaa taasisee namni kun gara jannataatti deemee gaafa gartee warra isaatii fi maatii isaatii fi ilmaan isaa hundaan akka wal arguuf hawwa jechuu namni gartee adaaba qabrii kana jalaa nagaya bahe fuuldurri isaa bareedaa ta'uu waan beekuuf. Ammoo na gartee namni gabritichi kaafiraa wayita gartee qabrii keessatti qixaaxamee Waan Rabbiin gartee hoggaa inni kaafame boodarra dirree qiyaamaa booda waan isa eeggatullee wayta itti garsiifame waan ja'u ja'an: "Rabbi laa tuqimi saa'a, yaa Rabbi qiyaamaa achi fageeysi, yaa Rabbi qiyaamaa tana hin taasisin" je'eeti waywaataa ja'an duuba nabiin salawaatu Rabbihi wasalaamu alayhi. Idan namni gartee duniyaa tana irratti khayrii hojjetatee waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaf laaffise khayrii irraa dalagate, gaafa qabrii seene khayrii gartee hoggaa gartee inni waan gartee gaafii qabrii keeysatti gaafatamu san bira wayta dabre, warri gartee isa gaafatu kun ajaja Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa, akka hadiisa biraarra jirutti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torban irraa lallabee wayta gabrichi "Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyyuka" wayta gartee gaafii tana gaafatamee gabrichi deebise, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii irraa lallabee, "Gabrichi kiyya na dhugoomse, gabrichi kiyya na dhugoomse, hulaa jannataa isaaf bana, afata gartee jannataarraa isaa fidaa, isaaf afaa, qabrii tana keeysatti qananii jannataa isatti argisiisa, qabrii tanallee hanga gartee laalchasaa takka isaaf ballisa, uffata gartee kumbulallee ka jannatarraa, firaashallee jannatarraa isaaf afa, caffee isaa, qabriin isaa caffee jannataarraa taate" jechu. Namtichi kun wayta gartee kana arge, waan isaaf akhirattis qophaa'e hoggaa arge, akka qiyaamaan taatu akka dafee gartee ni'maa Rabbiin isaaf qopheesse kanatti bahu, akka maatii isaatiinis wal argu, "Yaa Rabbii kiyya, dafii qiyaamaa taasisi" jee hawwa jechu. Yoo ammoo gartee gabricha faajira ka gartee ajaja Rabbii dide taate, gaafii san yoyta inni dadhabe, Rabbiin "Gabrichi kun na kijibsiise, waan jahannam isatti fida, hulaa jahannamiis, oowwa jahannamiis itti bana" je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanaan isa qixaaxa. Gabrichi kun wayta waan aakiratti isaaf qophaa'e arge, jahannama bootaa isaa jahannama keessatti wayta arge, "Yaa Rabbii kiyya, qiyaamaa tanarraa achi fageessi, yaa Rabbi qiyaamaan taasisin" je'ee waywaata jechu. Kanaatu nama eeggata jechu. Guyyaa aakhiraatti amanuurraa guyyaa gartee qabrii kana seennuuf qophaahuun, qabrii tana keessa waan jiru kanatti amanuun akka itti qophoofnu nu godha. Kana godhuun guyyaa aakhiraatti amanuurraahi jechu. Qabrii tana keessa qixaaxa biraa jira ammaas, ka qabriin tun walitti nama qabdu, qabriin tun ka nama hacuuccuu jira. Qixaaxa gartee qabriin nama hacuucuu, hadiisa nabiin sallallahu alaihi wasallam sunana Nasaa'ii keessa jiru, Umar ibn al-Khattaab radiyallahu ta'ala anhu waan jedhe: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نجي جدوب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: هذا العرش الذي هذا الذي تحرك له العرش، namtichi arshiin rahmaan isaaf sossoote kun، وفتحت له أبواب السماء، kan hulaan samiidhaa isaaf banamte guyyaa inni du'u، وشهده 70,000 من الملائكة، janaazaa isaa malaayikaan 70,000 dhufte kun، لقد ضم ضمة، dhugaa walitti hacuucame hacuucamiinsa، ثم فرج عنه، eeganaa isarraa baname, eeganaa Rabbi irraa laaffise jedhan duuba nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Saxaabicha Sacd ibnu Mucaad radiyallahu ta'ala anhu, ka guyyaa inni du'u arshiin rahmaan isaaf sossoote, nama ajaa'ibaa sahaabaa keessaa Sacd ibnu Mucaad jaanii, nama guyyaa inni du'u arshiin Rabbii isaaf sossoote, ka guyyaa inni du'u hulaan samiidhaa banamte, ka guyyaa inni du'u mala'ikaan 70,000 janaa'izaa isaa dhufan, wayta awwaalamu qabriin gartee isa walitti qabde jedhan nabiin Rabbii salawaatu Rabbihi wasalaamuhu alayh. Yoo gartee Sacd ibnu Mucaad, namni gartee islaamummaa keessatti akka sadarkaa kana qabu, ka gartee Rabbi biratti sadarkaa kana qabu, yoo gartee qabriin isa walitti qabde, فما بال أنا وأنت يا عبد الله؟ Anaa fi ati mee achi tilmaami gaa duuba, maaltu akka nu eeggatu achi tilmaamuun naman dhibu jechu. Musnada Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'aalaa keessatti hadiisuma Umar ibn Khattaab odeysan keessatti nabiin Rabbii waan je: إن للقبر ضغطة، qabriin tun hacuucinsa qabdi jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama hacuucci, hacuucinsa qabdii jaan qabriin tun. لو كان أحد ناجيا، osoo namni isiirraa kana gaya bahu tahe، Lanajaa minhaa Sa'd ibnu Mu'aadh, Sa'd ibnu Mu'aadhiitu irraa nagaya baha ja'an duuba Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Duuba qabriin tun wayta ilmi namaa isii keeysa kaayame gaarii tahuu, hamaa tahuu, xiqqaa tahuu guddaa tahuu akka walitti nama qabdu Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam hadiisa keeysatti dubbatan akka isiin nama hacuuccu. Yaa Rabbii hacuuccaa qabrii jalaa nagaya nu baasi. Hadiisa gartee Mucjama Axabraanii keeysa jiru hadiisa gartee Abdullaah ibn Abbaas radiyallaahu ta'aalaa odeyse Nabiin Rabbii irraa waan je'e Law najaa ahadun min dammati alqabri osoo namni takkalleen hacuucaminsa qabrii irraa ka nagaya bahu tahe je Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu aleyh hacuuccaa qabrii irraa osoo namni ka nagaya bahu tahe lanajaa Sa'd ibnu Mu'aadhin Sa'd ibnu Mu'aadhiitu irraa nagaya baha jedhan duuba li'annahu namni kun nama gartee islaamummaa keessatti sadarkaa akka ajaa'ibaa qabu ka gartee dalagaan inni dalage dalagaa ajaa'ibaa ka nabiin rabbii sallallahu aleyhi wasallama haala kanatti faarsan jechu walaqad dumma dammatan summa rukiya anhu dhugaa Sa'd ibnu Mu'aadh Qabriin akka gartee walitti hacuucceeti eeganaa irraa laaffifamte je duuba nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Duuba gartee qabrii tana keessa kana hundaatu jira jechu. Wali qabaminsa, hacuucaminsa kanaatu jira. Namni gartee guyyaa aakhiraatti ka amanu tahe guyyaa kanaaf of qopheeysa jechu osoo guyyaan kun hin geenye. Akkasuma daa'imni akka hacuucamtu nabiin hadiisa biraa hadiisa gartee Ibn Adiyy rahimahullahu ta'ala kitaaba isaa Kaamil kitaaba jedhamu keessatti barreessan hadiisa Anas ibn Maalik nabii Rabbi irraa odeysan keessatti waan je'e Anas ibn Maalik nabiin Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waan je'e je'e law aflata ahadun min dammati alqabri lanajaa haadha as-sabiy daa'ima takka nabiin awwaalanii waan ja'an osoo nam takkalleen hacuuccaa qabrii jalaa ka nagaya bahu taate silaa daa'ima kanaa jalaa nagaya bahaa ja'an duuba nabiin salawaatu rabbihi wasalaamuhu alayh adhaab qabrii keeysatti qixaaxa kana hundaa jira jechu obboleeyyan kiyya ka islaamaa gaafii adda addaa jira qixaaxa gartee qabrii walin nama qabuu jira kana malellee fitnatul qabrii waan ja'anii jira ilmi namaa kun akka hadiisa gartee sahiha tirmiizii keeysa jirutti wayta gartee qabrii keeysa kaayame jaa'atuhu malaa'ikatun alaa suuratin munakkara mala'ikaan isatti dhufan ja'a suuraa gartee akkaan nama sodaachiftu keeysatti wayta kana garte hadiisa biraatti waan ja'an ataahu malakaani aswadaani azraqaan mala'ikaan lama gurraachu akkaan gurraachaa ka gartee gurraattomina keeysa gartee gara gartee biluutti dhihaatan ka gartee akkaan nama sodaachisan jechu kanaatu namatti dhufa je tokkoo isaaniitiin ka munkar ja'an kaaniin ka nakiir ja'aniin fayaquulaani nama gartee awwaalamu kanaan ni ja'an maa kunta taquulu fi rajuli maaltu maal yaaduu turte yookaan maal jetta namticha isinitti ergame kanaan maal jetta maali inni ja'anii ni gaafatani je fayaquulu huwa abdullaahi wa rasuuluh namtichi mu'minaa kun waan ja'u je huwa abdullaahi wa rasuuluh ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuuluh akkana ja'a namtichi mu'minaa yoo gartee nama mu'minaa taate Rabbiin ragaan baha Rabb tokkichummaa Rabbi haqaan gabbaramaan isa malee akka hin jirreen ragaa baha akkasuma Muhammadilleen ergamaa isaa tahuun ragaa baha ja'a wayta gaafatame yoo gartee gabricha munaafiqaa taate immoo yaquulu samictu annaasa yaquuluuna qawlan faqultu mithlahu laa adrii waan namni ja'u dhagaheetumaan akka namni ja'u san je'e waan inni irraa tahe hin beeku ja'a je duuba wayta kana duuba hadiisa biraatti wayta inni gaafii kana gaafatame gaafii sadeen gaafatame wahiya aakhiru fitnatin tucradu cala almu'min sun gartee fitnaa akkaan gartee nama mu'minaarra irraa macarrashaa fitnaa gartee qabrii keessatti nama mu'minaarra dhuftu ja'an nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi fadhaalika xiina yaquulu allaahu azza wajalla sun wayta namni gaafii gaafatamee qabrii keessatti kaan nagaya bahee kaan qixaaxamu sun wayti gaafii gaafataman sun ta Rabbiin Qur'aana keeysatti ja'u yuthabbitu Allaahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunyaa wa fil aakhirah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni jabeeysa deebisaa gartee sirriiti afaan kaaya warra amane jecha sirriidha akka deebisan isaan afaan kaaya ka Rabbiin ja'u sun wayta gartee qabrii keeysatti gaafataman sanii je'e jedhuuba nabiin salawaatu rabbihi wasalaamu aleyh akkasuma namni kun wayta awwaalame qabrii tana keeysatti Wayta namni isa awwaalee irraa garagale shakam shakamii yookaan Kottee gartee warra isa awwaalee irraa galuu kana ni dhagaya, ruuhiin itti deeffamtee. Innahu layasma'u qara'a na'alihim jedhan nabiin hadiisa keessatti. Wayta namni isa awwaale irraa garagalu shakamii kophee ummata irra isa awwaalee garagaluu kana dhagayan. Wayta kana malaaykaan itti dhufanii, maa haadha arrajulu alladhii bu'itha fiikum, maali gurbaan isinitti ergame kun, maal jettaan, maal tahuu isaa beeyta je'ee gaafatama. Wamaa diinuka, diin kee maali ja'aniini. Waman rabbuka, rabbiin kee maali ja'anii gaafatanii. Namtichi gartee yoo gaafii tana deebise, akka reefu dura irratti jenne san, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lallabsuu gartee samii gubba arshii gubbarraa lallabee gabricha kanaaf akka gartee hulaan jannataa isaa banamtu, qabriin isaa akka bal'ifamtuuf, akka inni uffata jannataarraa isaa uffifamu, afanilleen akka jannatarraa isaa afamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaja jechu. Yoo ammoo gartee kana deebisuu baate, namtichi kun gartee qabrii keessatti hedduu fitnama, akka malee rakkata jechu. Kana malees qabrii keessatti qixaaxa biraa jira, ka dukkanaa. Qabrii tana keessatti, qabriin tun dukkana qabdi jedhan nabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, ka gartee Allaahumma qii cadaaba alqabri wa fitnata alqabri, yaa rabbi qixaaxa qabrii irraa nagaya baasi, yaa rabbi gartee fitnaa qabrii irraa nagaya baasi jedhanii nabiin rabbii sallallahu alayhi wasallam waywaatu turan jechu. Idan duuba qabrii tana keessa haala kana malillee ka gartee subhaanahu wa ta'aalaa rabbiin beeku hedduu jira. Cadaabni qabrii thaabita itti amanna, ammoo guyyaa kanaaf of qopheessuun akkaan barbaachisa jechu. Namni gartee guyyaa akhiraatti amane, ka guyyaa kana gartee akka dhufu itti amanu, osoo guyyaan kun hin dhufne waan guyyaa kana keessatti isa fayyadu itti qophaahuun barbaachisaadha jechu. Kanaaf wanni gartee azaaba qabrii, akkasuma ammallee ahwaalli gartee ilmi namaa wayta du'e booda isa qunnamu kanuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa nuu hime kana malellee ka biraa jiraachuu mala. Kanaaf obboleeyyan kiyya islaamaa, arkaana iimaanaa kan ja'affaa waa'ee guyyaa qiyaamaatti amanuuti. Guyyaa qiyaamaatti amanuu gaa irraa kaasnee duuti jiraachuu amanuu, du'a booda qabrii jira, qabrii keessa gartee qixaaxaa fi akkasuma ammallee qananii jira. Kana boodaan gartee wayta kaafame boodarra dirree qiyaamaa keessa booda gartee namni wayta dhufe boodarra ammaas waan isa qunnamuu jira jecha. Yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fedhe guyyaa boruu arkaana iimaanaa kan shanaffaa waa'ee guyyaa qiyaamaa kan xumurru ta'a, yoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuun fedhe. Kanaaf insha Allah warra waan dhagahe kanatti fayyadamu, ka warra waan kana ifiif itti fayyadamee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa azaaba qabrii jalaa nagaya isa baasee guyyaa qiyaamaa san warra milkaahe irraa taasisa Rabbi nu haa godhu. Barnoota keenya arraa asirratti xumurraa. Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.